بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برمسكينا كثيرا رسول ربي عليه الصلاة والسلام واي وقات ربيسة أكل كوفس هجرة تي أرقام دبني إيه ربي قدان بي إر قد أوت إر هناك أبدو نانو سنتي تخيبر جدمتو تأماني هواسني يهود أقبتو إيه ربي قدان لولا دي راجي أتوكو أول ديمين هي كهر كمسلمة جلتي دي بيسي نانو وان yahudan qubattu kabiro ka akka fadak jedamu ka akka wadi qura jedamu ka akka teima jedamu hundayu akka sumati rabbin cabse harka muslima jala debise waggan sun wagga milki ummanni muslima milkaye jabate hori argate be larrabahe dina isani ka wagga hagam isayya chise ifirra cabsani bakka dur mootummaan sun irratti ijaarsa qabdu mootummaa fi irratti ijaaranii bal'isanii qabatan. Hagas qofaa miti akkuma lafti lafa muslimatti dabalamte ummata muslimatti ummanni baay'een dabalame sanuu muslimtoonni qaqqaaliin zamana dheeraa addaan fagaatan kaabashaa jiran yeroo san deebi'an muslimtoonni yaman jiranis muslimanii dhufan muslimtoonni zamana duraa islaaman ka akka Tufayl ibn Amri ka yerooma rasuli zamana duraa rasuli alayhi salaatu wasalaam ergaman makkatti dhufee islaame rasuli deebi'ii gosatan teetitti deebi'ii dacwaa dhaqqabsiis jedheen zamana sanirraa haga ammatti waggaa kudhanii hagam gosa fii keessa taa'ee dacwaa godha waggaa torbeessoo kana keessa gosa saa warra muslima ta'e hundaa qabate dhufechuu Abi Hurayraan faan isa wajjiin dhufe warra Dawsii. Akkasuma gaa namni baay'een gosoota gara garaa keessa jiru ka duraan rasuulli sallallahu alayhi wasallam bakkuma jirtan keessa jabaadha amantii teessanitti bula'a biyya teessan keessatti amantii facaasaa jedheen hunduu buqqa'ee dhufe amma yeroontu yeroo muslimni humnatti humna namatti humna horiitti hajamu horiin argame mootummaan muslimaa nama qubsiisuu ni dandeetti amma warra haarama dhufu kana bakka godhu mana ijaarsisu qubsiisuu ni dandeetti horiin argame namatti hajamanii namnillee namni qaqqaaliin nama ardha amantii seenee miti namni waggaa dheeraa amantii tana keessa ture ka garagara ture hunduu wal gahe rasuulli alayhi salaatu wasalaam madiinatti deebi'anii yeroo gabaabduun booda maaltu amma argame warri lola ahzaab muslima barbadeessuuf sirreeffate nu jennee dubbanne armaan dura bal'innaan ummata sadii jenne tokko Quraysh tokko Yahudaa tokko ammoo gosa bal'oo arabaa guddittii Gaxafaan jedhamtu. Gosa amma gormuu sadii jechuun gormuu lama cabxe amma ta Quraysh waliigalteen cabsanii akka isaan lolatti hin dabalamne hujiin ala godhan jechuun ka Yahudaa lolaan amma cabsan maaltu hafere ka Gaxafaantu hafe Gaxafaan warra gaafa duula ahzaab nama kuma jaha qopheessee dhufe san warra muslimtootarra rakkoo gugurdoo geesse daldala muslimaa karaa dhaabatanii isaan shifta adhan karatti nama muslimaa baay'ee ajjeessan amma yeroo rasuulli alayhi salaatu wasalaam khaybaritti duula bahu yahudaa qarqaaru'uuf waraana qopheessan akka darsii
kana dura dabre keessatti dubbanne rasuulli alayhi salaatu wasalaam tana shakkanii waraana biraa duubarra ergan jenne. Waraana santu sodaachisee isaan deebise malee silaa isaan waraana baasanii yahudaa dhufanii qarqaaranii muslima dha'uu barbaadan. Amma maaltu hafeere? Isaanuma qofa tafe'amu. Sagantaan rasuulaa amma sallallahu alayhi wasalam isaan kana barumsa babbareedaa tokko kennu. Kanaaf qopheeffatan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maal godhan duuba waraana gabaabaa tokko, waraana daddaffitti socho'uu danda'u gabaabaa nama 4,000 irraa haga 700 lakkoofsa warra waraana guyyaa san bahee keessatti wal dhaban ummanni gariin na warri sun warra 400 jedhan gariin ammoo 700 jedhan. Waraana gabaabaa san fudhatee rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam madiinarraa biyya isaanitti socho'e. Gosti amma rasuulitti socho'u tun maqaan ishee Qaxafaan jedhamti. Lafti isaan qubatan kibbaaf baha madiinaati. Lafa dheertuu qubatan baadiyyaa dheertuu keessa gargar faca'anii jira warra tikfata, warra magaalaa tokko qabaatee magaalaatti namni itti dhufee loluu miti. Garuu ummanni Arabaa Qaxafaanii kana maqaa Qaxafaan kanaa wal sodaachisa. Ummanni kun ummata murtazaqaa amma jedhamu kana nama yoo mallaqa kenniteef sii lolu. Aadaan gosa sani akkas. Gosti gosa guddoo, gosti lama ta biroo yoo wal lolte isaanii mallaqa kennitee isaan lolchiifatan. Isaan nama mallaqa irra guddaa baaseef lolan isaan murtazaqaa. Kun nama amantiillee qabuu miti, nama akhlaaqallee qabuu miti, nama namni waa walillee murtii kaachuu danda'u miti. Marroo baay'ee waliin murtii kaatan hunda iyyuu diigan armaan dura. Gosa namni hunduu maqaa isii sodaatu tawagguma lama dura waraana 1,000 baaftee madiinaa barbadeessinaaf dhufte rasuulli alayhi salaatu wassalaam waraana 400 qofa'aan duulatti bahuun nama hunda rifachiifte. Isaanumayyuu rifachiifte. Waan nama ajabsiisa. Isaanumayyuu rifachiifte. Waraanni kun waraana laafaa akka laafatti deemuu danda'u waan ta'eef dooyan dura bu'uu hin dandeettu. Warri silaa oduu fuudhee achi geessu dura bu'uu hin danda'u. Waraana ulfaata suuta deemu dura buuti oduun. Yoo waraannummaan waraana akka oduu sanitti deemu taate oduu waraana dura bu'uu hin dandeettu. Yoos maannamu miilaan deema akka telefoon ergu hin jiru akkamitti dura buutire? Isaanii ka homaa quba hin qabne rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam biyya isaanii keessa fidee waraana dhaabe. Waraana dhaabnan rifatanii wamaa sagantaan hundi harkaa bade. Namu lubbuu ifiitiif horii ifiitiin baqatu gore. San rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam gargar balleessanii ari'anii gaara keessa addaan baqatee gosti guutuun waraanni keessa deemee nagayaan keessaa deebi. Hagasuma godhuun tun isaanii amma salphina gurguddaa. Ummata biroo kama waan san dhaga'u illee waan ajabaati. Qaxafaan waraanni 400 qofaan seene gargar balleessee addaan baqatanii biyyuma isaanii keessatti isaan zamana haga rabbii uumerra zamana dheeraa isaantu namatti duula malee namuutti hin duulu. Qaxafaan gosa hundaa dhaqaniitti duula malee isaan namuutti hin duulu. Waraannumaan gabaaban tokko ganda isaanii, oddoo isaanii, qubsuma isaanii, lafa isaanii keessatti itti duulee gargar balleessuun kun waan nama ajabsiisaati. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam milkii tana milkaa'anii nagayaan deebi'an. Yeroo rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam biyya Qaxafaan irraa gara madiinaa as deebi'an wanni ajabaa lama argamte. Ta tokkoffaa nama tokkottu nama jaynaa
ورغط فانساني وني أرجم يكون إسا رفاجيفتي أكمت بيتي ينمني هنسيني كان نسال بيسي أدان نبليسي نغايا نكي ساقالا جد يوز كاكاتي نما كان مكاكي سيني روكاتي إسا أجيسو مالي انغالو جد نبي محمد عليه الصلاة والسلام أجيسو ساقن تيفاتيشو يوغا نبي محمد أجيسي حاجة تقوهالو بهيغا حاجوستي ساقر غربك أطولي garure abba warana ba motun ba guddice ga jese tun halu gugurdo tarabahu yade mal gode dub mal gode duba dokate warana muslima kana mugarra deme halkanin dokate jala deme guji an jala deme warano muslima fakkate tum dokate wiyato ko gana man de mane rasul rabbi alayhi salatu wasalam gana wa fa'atani zuhri adun o itu ni he katawran bokota bokannota fa rasul rabbi alayhi salatu wasalam mukato ko jalat hikatan rasuli wardiya egdun qaban rasul rabbi egunjiru وما ما تبفيتي في تجاجي للرسول ربي عليه الصلاة والسلام قاد سجلتي كتني ورانس نمو قاد سلالتي جلتي كتي رفي رسول عليه الصلاة والسلام قاد سجلتي كتني سيفي في مكتفا نفتني مخجل رفا إساني مخجل جيسو نمتشكون أرقي أم أما مال جدي هريو يروح أقم جيت يا دابه اما ناتاتي هيريتن هجر اول شوف مال غودي دوب هيريتن هجر اول شوف مال غودي غادي رسول ربي تدوفي سيفي اسام مكتفا نسن مكربا فتي يرو اني سيفي فدته سيفي قولك ساباسه هربا كان رسول ربي عليه الصلاة والسلام يو إسان إلى بنتني لالن كنو نمدينة تقباد آبتا سيفيك آبته وما رسول ربي عليه الصلاة والسلام أوما لواتكنا فين إرد آبتا أرغن أغران دوما إما لالن يو سمال جدين أبو enu tu amma sirrana do wajede kafirti chakana jedan si ajesu heda namni huna qab ka sirrana do jira jeden en jira jeden enu enan allah yede rabbi yede sudatu yinan sudatu de masudat na sudatu na sin sudatu de o mata kamal sirra sudat o mata ko sirra sudat dun qab waan rabbi godhe malee godhuu hin dandeettu kanama tiksu kanama ajjeesu rabbi uma takka isin sodaadhu jedheen silaa nama ammaa hisaab addunyaa kana gubbatti nama hoggaanaa tokko ka mana ifii qofaa keessa jiru ka warri waardiyaa tokkoilleen quba hin qabne ala jiran yoo namni diinaa ka hidhannoo jajjabduu qabu dhufee siree inni rafuurratti gubbaa dhaabatee sila xiyyiti afaanitti deeffate irra dhaabate dubbiin inni dubbatu sila dubbii gugurdoo duraan qiimaa qabdu ka ummanni beekusanii miti dubbii biraa lallaaftuu haasawa dabummaa gugurdoo garuu rasuli rabbi alayhi salaatu wasalaam takka sodaan qaban rabbiif irra darkata sodaattu jennaan sodaannu jedheen yoo inni hagas jedheen maaliif na sodaan jennaan ربي تنتيك ساسانيف سنسوداني دين يوني هاقاس جدين ربي سيفي هركا لفابوس سيفي هركا ساتي لفابوت يو اسين لفابوت رسول ربي سيفي فرأتي لفاول كأني سيفي ركايا يوس بوية إيه طولنتي أول ننجيسين ندكب ربي هنكي سودار ننجيسين أنوسين أجيفين ننجيسين واكوتي غريم yoste chise ummata waliyame muslimni martu amma dagaini yenna saati fu aksa sa dagaini namu hirri ba ka e walit yani dufan yo warani dufe
kuno rasuli rabbi alayhi salatu wasalam nama tokko gubbaa dhaabatani namtichi kun lafa taa'e na ajjeesin jedha ummanni ajabe maalif ajjeesu yeda rasuli rabbi namu hin beekne yoos rasuli rabbi alayhi salatu wasalam qissaataan ummatatti himi sahaaban baay'ee dallanan akkamitti rasuli rabbi ajjeesuuf osoo nuumaa quban qabnu balleessan teen akkamitti rasuli rabbi ajjeesuuf sadarkaa san ga'e gubbaa dhaabate rasuli rabbi ajjeesee dhabe yoos rasuli rabbi alayhi salatu wasalam amantii islaamaa rabbitti amantaa an ergamaa rabbii ta'utti amantaa haa jedhee gaafate namtichi kaafiraa kun maal jedheen hi'oo jedheen ittiin amanu jedheen san garuu takka ballama sirraa fuudha jedheen ballamni sun maal akka abadaa duula sitti bahee siin hin lolle akka nama siin lolu wajjiin hin dhaabanne ballama sirraa fuudha jedheen ikhwaani zamana san ummata zamana saniitiif ummanni zamana keenyaa kun tokkoo miti zamana keenya kana kijiba guddataa namni jechi namaa kun bu'aan qabu wama argan dubbatanii tokkollee hojjetan egala zamana durhoo ammoo kijibni hin jiru zamana dur kijibni hin jiru kijibni hin duru zamana dur meelaal namtichi kun silaa ammoo zamana keenya kana taate lubbuma fiitana baasu uf in islaamaa waan marayyuu mu'mina tahaa jedhe silaa kijiba dubbata gaaf san ammoo hundi dilaal islaam tanaan islaamu hidheen garuu takkan godhe jedheen maal sun jennaan siin hin loluhen eegana nama siin lolullee wajjiin hin dhaabadhu gormuu hin tahuuf jedheen akkasitti rasuli rabbi alayhi salaatu wassalaam haya beena nagayaan warra keeti gali jedheen amasila ikhwaani osoo rasuli rabbi alayhi salaatu wassalaam meelaa lamee xabe'aa isaani rabbii keessa sodaadha nama isaan ajjeesuuf hujii hagas geettu hojjate ajjeesuuf hujii hagas geettu hojjate nama san gallakkisani nagayaan deemi jechuun waan dhugaan nama ajabsiisaa takka rahmata isaanii laalime dacwaa jechuun san nama daa'i jechuun san namni daa'i namni sheeka namni amantii nama barsiisu nama osoo ummanni balaa irratti hojjetu khayrii ummata sanii hojjetu nama osoo ummanni arrabsu ummata faarsu nama osoo ummanni haasidatti tahee balaa itti hojjetu rahmata godhuuf akka rasuli rabbii tahan alayhi salaatu wassalaam akkas namtichi kun asii deeme biyya fitti galee ummata waliin yaamee aboo nama takka'aa namni hin argin gaarummaasa nama san biraa dhufe jedhe eegasii namni kulleen muslima tahe ummanni isaa firri isaa hunduu waliin muslima tahan sun karaa san keessatti wanni kun argamte wanni biraa ta argamte halkan tokko odoma karaa gala deeman bulan yeroo bulan nama lama waraana keessa rasuli rabbi alayhi salaatu wasalaam baasanii akka jarri tun lamaan ummata muslimaa eegtu waraana muslimaa kana tiksitu kaayan halkan saniif waardiyaa godhan jarri tun lamaan ubaadaa ibnu bishiriif ammaar ibnu yaasir lamaan isaaniiti lamaan waardiyaa waraana mogga dhaabatini waraana eegan waraanin rafa jarri lamaan maal waliin jedhan abboo walmarroo haa rafnu jedhan tokko rafe kuun haa eegu yeroo kuunis haga tokko rafe kuunis ka'e kuun irraa haa fuudhu san irratti walii galanii yeroo ammaar ibnu yaasir karafu ubaadaa ibnu bushrii maal jedhe haga silaa dhaabattu ka'ee salaatan salaate rabbii kiyya gabbara'aa bula jedhe haga yeroon tiita hirribaa geettutti isa ka dhaabate qur'aana qara'e salaatu jiru salaata halkanii
suuta qur'aana qaraa salaatu jiru namni tokko ummatuma baadiyaa sanii muslimarraa nama ajjeesuu waa balleessuu dhufee halkaniin yoo inni dhufee waraanatti kalaaye nama eegdoo waraana eegdu kan arge itti as kalaaye wanni jedhe tokko rafaa tokko dhaabatee rabbi gabbara wanni nama ajabsiisa ikhwaanii ummata kana guyyaa bineensa halkan ammoo gabroota rabbiiti ka'anii booyanii rabbi gabbara abulan guyyaa yogge lafaa ka'anii lolli eegalam namni tokkolleen baqan beeku waalama silaa ta'a addunyaa tana gubbatti walitti qabamuu danda'atii miti namni tokko silaa yoo gabbartii fi masjidaa fi ibaadaatti cite laafinnat argamaa lolaaf kanarraa xiqqoon fagaata akka addunyaa ammoo namni beekutti silaa namni lolaafi kanaafi waa ajjeesu gorilleen ibaadaaf tanarraan fagaata silaa ammoo warri sun walitti qabate lachuu lamaanuu walitti qabatan isaan wanni isaan guddoo milkeessat akkasan maal godhan egaa dhufee itti kalaayee yoo inni jedhe namtichi salaata keessa jira salaata keessa isaa jiru xiyyaan darbatee xiyyaan waraane xiyyi waraante yeroo xiyyi waraante xiyyi si waraan huchuun beekti nagaa kwaan eegamte akka geetti nafa kan kee dhuftee xiyyi waraante suutuma xiyyeefirraa baasee salaatan kunne salaatatti fufe subhaanallah keenna wallaahi osuma xiyye dhiisi akkanumaanu ifirrumaa salaata kuta akkanumaanu telefoonni yoo bu'ee kuta gariin salaata telefoonuu bu'ee kana qabatuuf salaata kuta garii maal ayyaan egaa nama xiyye waraante tana ofirraa buqqisee salaata ifii itti fufe namtichi ajabe amma xiyye waraanteen argaa xiyye waraante ofirraa buqqisee tuma ibaadaa fi dabre sila kun maal jedhe kun namu dhugaa moo maal jedhe mee ammallee xiyye lammataatti filaal jedhe xiyye lammataa fudhatee ammallee dhaggatee dhahe yoo inni dhahe hin booyu hin iyyu hin waatu qaraatti mifidhi firraa jedhe suuta talammatallee firraa harkisee buqqisee if keessaa baasee salaatuma dabre ajabe mee maal jedhe ammallee tasadaffaatiin laal mee ammallee jedhe tasadaffaatiin dhahe akka hamaa ammallee yoo tasadaffaan tun dhoofte laafe amma eenyuun laafa sahaabtichi kun maqaan isaa Ubaad bin Bishr Ubaad in laafe amma xiyyi sadii tata duraatu dhiiga hagam ga'u irraa baafte talammataa akkasi tasadaffaan laafifte yoos maal yaadate akka eegdoo ummata muslimaa inni eegu jiru yoo osoo ummatatti hin himiin inni akkanaan kufe akka waajiba ummanni rabbii rasuulli rabbii irra kaa'e san inni hin guuttatin isaa galte yoos salaata gabaabsee salaata xumurtee assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu jedhe obboleessa ifii karaa fukaan ammaar ibnu yaasir kaase yoo ammaar lafaa ka'e kunoo lafti guutuun dhiiga taate maal abbo maaltu ajjeese maaltu si qabate beeytaa tanan na mudate jedhe namtichi kun achi fagaatee amma caqaasa waan jarri jedhan maalif na kaasuu dhabdiree yeroo xiyyi duraa si dhoofte jedhen qur'aana qara'u jira suuraa tokko qara'u jira jecha rabbii guddaa san kutuun feene itti fufuu barbaade jedhe wallaahi jedheen osoo duraan
رسول ربي عليه الصلاة والسلام نو ايجي نانجد ايج دونا كايو باتي اكن صلاة سن ان كن نجد اتاقلو بونتي يكو تمتوتي وري ورسان اخواني وري ورسان دول لكون ذات الرقاعة جداما ذات الرقاعة جداما دولة كان الرابع موسى الأشعرين أوديسي نما جهان جيجيبة تقولي يا بني قال تقول نما جهان والمرو يا بني جد دين سا ديرا حمال لين ديماني كا دف يشوك أكو دون نمدر مبوني تناف دقان فانا نكوتي فانا تين نكيسا ديني باية يا إيه نمو وياتي نمو ري ميلتي في مر جد أكا دقان يغنو رامباف ذات الرقاع جدامتي مربيك سلالا مربيك سودا دلالا مي نما ديغني فانا رايا دتنا جدين تين كرا ربي كيس تاكسي دي كرا ربي كيس تاكسي جهاد كرا ربي كيس تاكسي نما يا يكوب سد جدي دتنا بي جدي نغاي جدي كرانف وري ورسن warru malafa dingi fanan raya usan gosti gudditti motuman gudditti nu manni sodatu sun dura dabatu da dabde capte gargar bakatte jiru sahaba asun ikhwani jiru hafura ba fatin sak abdumiti namni sena sane du biftar hun tuni gartan malif wagaga baba kesatti jarra tokko bakka afuritti qoodanii harka tokko waggaa 25 keessatti alama kan hagarra guddaadha qabde amantiin tun akkamitti adunyaa gubbaan jirtu haga matti wanni tokko zaman akkasi gabaaba'aa keessatti facaatee alama hagas guddaa kageette hin jirtu ta'ammallee akkasitti turtee baduu dhabde oduun gariin facaatee akkuma facaate daftee batti ta facaatee bakka hedduu geette amma leen badin akkasuma jiraatte amantii islaamaa qofa jira amantiin islaamaa sun ammoo ifumaa facaateetii miti namattu hojjate namattu hojjate meelaala waan ajabaasin ajabsiisaa yeroo rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam duula bahan duulli rasuulaa kun tokkolleen gargar cituu beeka yookaan waraana ergan yookaan ifii bahan yookaan yoo waraanni kun deebi waraana birabba hafuura baafatuun hin jirtu ilaalme yeroo rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam khaybari duula bahan duulli sun ji'a tokko ol deeme beeka lolli sun mootummaa guddittii yahudaa san ji'a tokko ol lolaniini cabsanii qabatan yoos ummanni muslimtoota jacfariif warri isa wajjiin jiruuf ummata ashcariyoota ka achirraa dhufan eessa lafa gamfagootii dhufan laal kuyyamanii ka'anii habashaa dhaqanii afrikan irraa ammas deebi'anii bahara irraa miilan dhufanii yeroo isaan madiinaa dhufan rasuulli alayhi salaatu wasalaam duula bahee khaybar deemedhanii dadhabne hafuura baafanne asuma xeegnaa duulli nagaan nu haagalu jenne silaam odonu taate warrin goone yoosuma ka'anii khaybaritti dhaqan rasuulli alayhi salaatu wasalaam ji'a tokkoon booda milkaa'e biyya hagam geettu qabatanii horii hagam geettu booji'anii deebi'an yeroo galan silaamee diqqo hafuura baafanne horima kanattuu jiraannan jedhe sagantaa bakka rakkoon irraa nama dhuftu hundayyuu qopheessanii ummata qaxafaanitti yoosuma duulan yeroo achirraa deebi'an jiin isaan duulan kun ji afreesooti ribcil awwal waggaa torbeesso jechuu ji'a kanarra haga ji'a dilqicdaa dhufuu jidduu waraana saddeet ergan duula saddeet ji'a hagam keessatti milaa ji'a afraffaa kee jirraa ji'a shan keessatti ji'uma shan keessatti waraana duula saddeet ergan jechuu hujii akkam hojjetanii yoo waan kana keessa qaqqabdanii qajeela laaltan sii galti
bilaasha lafa kaateen facaana amantiin ture. Hujjima namni hojjete rabbiin guddaan barakaa keessa kaa'eef. Duula saddeettan kanaan ka barka duulli isaan amma baankuun keessa hin jirre. Kana yoo dabaltan 9, ka Khaybar yoo dabaltan 10, ka Khaybaru hagamtu jala jira. Waggaa tokkichi kana keessa duula hagam deeman jechuu rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duula kana hundayyuu ibidda silaa dhufee asin isaan gubachitti dhaamsan. Akkasin amantii sana facaasanii bakka hagamiin gayanii waggaa torbeessa oo kana keessa aalama guutuu dhaamsa dhaqqabsiisa waraqaa erganii mootummaa guddittii qabeenya guddaa qabdu ta'e Yuhuudaa cabsanii qabatan araba baadiyaa ka adaban qabne ka qaxafaan adabatti godhan biyya baay'ee duulatti erganii qabsiisanii dhaqqabsiisan wagguma san keessa Yaman guutuun islaama taate mootichi isaanii baadaan amantii islaamaa qabate jenna biyyillee waliin amantii qabatte Bahreen guutuun muslima taate mootichi isaanii amantii qabate jenna Habashaa mootichi isaanii muslima ta'e aalama guutuu oduun tun dhaqqabde haga kunuun Masritti isin nama gaarii nama kararra jiru jedhanii hadiyyaa achees erganiif. Mi amantiin tun hagamta akka facaate waggaa tokkicha kana keessa waggaa tana ammoo waggaa tokkicha bar silaa Qureeshii walii galanii waggaa dhufu umraa deebii jedhanii ni bar wagguma tokkicha kana keessatti waggaa tokkicha kana Qureeshii waan gartu kalaftummaan moggaa isaaniitiin harkaa gubattu qabeenyi isaanii ima diqqaatu firri isaanii ima laafu mootummaan isaanii ima dhiphattu biyyi isaanii ima xiqqaattu if argan ammoo wama tokko godhuu hin danda'an wanni martuu waan isaanii oliiti. Akkanatti egaa ikhwaanii rabbiin guddaan amantii tan ol qabee rasuulli rabbiitis alayhi salaatu wassalaam san irratti hojjate hawaasni tokko ol qabamu'uuf hoggaana jabaa hoggaanummaa san dhuga'aan hoggaanummaa dhalatee baratee hoggaan ummataa tahuu danda'u ka ammallee dhuga'aan ummata kanaaf hojjetu ka mabda'aa fi imaana irratti hojjetu qabu kana nama barbaachisa. Yoo sharxii ummanni muslimaa gaaf san guute san bifa san namni tokko guute nasrii isaan argatan san ni argata inshaallah. Rabbiin guddaan warra sharxii san guute nasrii san argatu rabbiin guddaan nu haa taasisu. Haga darsii itti aanu keessatti umraa rasuulli rabbii umratul qadaa jedhamu. إسان عمره قرني ولت ديبنو والله سبحانه وتعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.